hordoftoota keenya qaqqaaliiwwan ilmaan Oromoo akkam jirtan baga jiraattani alhamdulillah iddoon isin argu jirtan kuni Ameerikaadha United States of Americaadha alhamdulillah jedhee eegala gabaabsee seenaa kiyya tokko bareedaa isinitti himuu barbaade seenaan kiyya kun gaafa Keeniyaa jiru Naayiroobii keessa jechuun baay'ee rakkataa ture yeroo garii mana kiraa waan baasu dhabee waan baay'ee jechuun baqattoonni keenya warri Keeniyaa keessa jirtan ni beektan jedhee yaada waan baqattoota kenniin kan Oromoo akkasuma baqattoota biyyoota garaagaraa irraa dhufan biyya Keeniyaa keessatti waan isaan taane ni beektan jedhee yaada. Kanaaf rakkoon achi keessan naqunnamaa ture kun waggaa 10 booda Rabbiin fuudhee kunu akkuma isin argitan kana lafa bareeddu addunyaa kanarraa hawwan Ameerikaa na qubsiise alhamdulillah jedha. Erga chaalenjii guddaa dabarsee booda Rabbiin kun akkuma isin argitan kanas na fuudhe maaliif kana jechuu barbaade namni ni rakkataa yoo obsite keessuma darbita jechuudha. Kanaaf amma bakki kun bakkuma itti hojjedhu jechuudha. Hojii ni hojjedha akkasuma immoo barumsa diqqoo wayis as keessan naa kennanii baay'ee natti tole jechuudha. Magaalaan tun ammoo Ameerikaa keessaa Niw Yoorkiidha. Niw Yoorkii tanallee yeroo baay'ee hawwaa ture waan isin ajaa'ibu. Akkumaan hawwi Rabbi kadhadhee Rabbiinoo fuudhee yeroo madhiheenna biyyattii tana na qubsise jechuudha. Kanaaf alhamdulillah Rabbiin illee karakkoo san keessaa na baafte alhamdulillah jedha. Akkuma sanga wanni ani isiniin jechuu barbaade gabaasee warri ammaan tana baqattummaa keessa jirtan karakkoo garaagaraa isin qunnamaa jiru obsaa Rabbi kadhadhaa ibaadaa keessanii jabaadha keessa darbitanii akkuma nama keessa darbee Rabbiin eebbitu tiyatana naa dhugeesse isinidha ibaadama keessan irratti jabaadha obsaa Rabbiin keessa isin dabarsaa jechuudha. Dhugaa ammaan tana baay'ee natti toleera dhuguma Ameerikaa dhufee jedhee haga ammaa of amanutti hin jiru. Inumaayyuu carraa tokkollee naa kennanii haga Ameerikaa tana dhufe jechuudha. Maatii keessan keessaa akkasuma nama baqattoota ijoollee baqattoota warra Ameerikaa maannoo Keeniyaa wajji turtan nama 10 maatii keessan irraallee nama 10 si eeyyamna si gargaarraa gadi baafadhu naan jedhanii amma waraqaa wayii naa kennu jiranii jechuudha. Waan isin ajaa'ibu. Yoo rakkattanii booda immoo bal'inna bahuun keessan hin oolu waan ta'eef kanaaf obsaa isiniin jedha. Adaayoo an waan kana hunda ta'ee dhuma irratti Naayiroobii na jira adaawwanni cuftinu eebbi. Bismillah yaa Rabbii kiyya baqaa kana keessaa na baas. Adaa eebbiiwwanni cuftinu wanni nama haasaa ture kun hundi isaa eebbiu ta'ee dhumatee jechuudha.